Ammoo awwalliin sirraa barbaadu ni beekta. Ifii dubrummaan ta'e qaxiisaniini. Sanumaan sirraa barbaadan. Yes. Shakkiin godhin qaxima sani. Qaxima san feetami qaxima sani. Lakkoofsa kasii kenne kana. Yeroo haasoftu bismillaahi, yeroo geessitu alhamdulillah hin dagatin si galee. Maaliif sin jedhen beektaa miti ree? Isin durbummaa qabdu nam tokko achi hin dhaabanne sin jedhe sin dura. Ute maallee dhiiti kunoo dubrummaan egaa dhufu jirti hoo. Isummaan sanuu hogguu dhufte. Dubrummaan qabee jetteen. Dubrummaan sanuu qabaatuu fi qabaatuu dhaba isa akkamittiin addaan beeku. Ammallee bakka san hin beeku. Bakka tam jirti dubrummaan san? Asin handhuura kana argiteemi? Handhuura kana irra gadi ati kana taakkuu takka gad dhooftee ifaa itti ibsitee barbaadda. Si galee ifaa si itti ibsita. Akkuma ati ifaa itti ibsitu salaamu alaikum baga dhufte. Siin jedhaa si gabbaatti. Durbummaa moo? Haa! Ni dubbatti isa? Maal fakkaatti gosa tamii isiin gosa tam fakkaatti? Xiyyaarri dhufu maal ta'anii na jalaa turan laata? Yeroo biraa dafanii dhufu. Buna dadaffiseen eega maalumaafuu yaa gammadani. Har'a ajaa'ibummattan kan sapiraayiz isaan godhan mariyoota tiyya. Maaluma ta'anii ba'an na jalaa badan. Maalumaafuu waanan dafee dhufeef har'a awwaalaan buusisiisa tokko sababa isaa. Yaa dhufanii har'a dhiira gowwaa galgalaa ganama hiriyaa tiyya caqacaqu sana awwaalaa buusisna har'a. Kanarratti du'aa goona har'a. Jabaashii dhirti biyya Arabaa haadha dhibamte dhiistee dhalaadhaan sitti awwaalaa buusti. Baay'ee salphaadha amma kan isaanii. Nagaatti kaa gara booda si bilbilaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Akkam jirti? Nagaa. Nagaa nagaa. Jirtu? Nagaa. Nagaa. Akkam? Fayyaa. Nagaa. Nagaa. Sababa atii kun halkan guyyaa ganama dhaloomaa jala haasoyta haasoysifta. Arrabummaan rabbiin si kana uumu kanuma akkam. Ani bar dhaluma tanaa hojii takka haasa'uun beeku ogguun bira dhalaa bira dhaqe arrabni kiyya achii garagala. Telefoonuma ogguu dawwalanii akka dhalaan haloo jette akkasuma harka keessatti darbe. Ati gaaddidduu san qabda beektaa? Gaaddidduu? Gaaddidduu jedhan san qabda gaaddidduu dhalaa qabdaati. Haa. Gisee isin si bilbilti bismillah jedhi jalqabi si galee. Bismillah. Lakkoofsa ammoo na sii kenna takkan jala jalatti amma irraa. Ati waan dhalaa jalaan dura bee dhalaallee jala jaluu sodaattuuf. Lakkoofsa takka takku jala jaltee hin beekne takkuun tuqamiin kana zeeroo zeeroon beektaami. Zeeroo zeeroo. Zeeroo zeeroon siin jedhee. Zeeroo zeeroo jechuun maal lakkoofsa qabdi? Zeeroo zeeroo takkuun hin tuqamiin kana siin jedhaa bara. Nam tokko akkana akkanatti hin tuqne. Namni tuquu miti caafii sanii dhaabannee siin jedha. Ah yaa bookaa tana taniin barbaadu amma amma mana as kana. Ayyee qabadhu lakkoofsa. Oh irra naa barreessi. Takkaan tuqamne. Dhageette lakkoofsa kasii kenne kana. Yeroo haasoftu bismillaahi, yeroo geessitu alhamdulillah hin dagatin si galee. Maaliif sin jedhen beektaa miti ree? Waa'ee isin durbummaa qabdu nam tokko achi hin dhaabanne sin jedhe sin dura. Bismillah alhamdulillah. Yoo geessitu alhamdulillah isa jette hin dagatin. Lamaanuma san. Lamaanuma san. Waan argaa kiyya irratti beelaan. Haasawa ban godhee irraa fixa. Bismillah alhamdulillah mi. Sanumaan hin eegan. Sanuma lamaan. Wanni amma duraa kanatti haasawumaa kun dhalatti haasawuu arrabnichi garagalee. Amma deebi'an siin jedha. Galatoomi. Amman arga rabba. Hayi tuni goggoyduun na wajjin haasa'uu diddemee isa wajjin haasoftu gaa. Hin laalla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa Rabbi onneen akka inni gaa. Yaa Rabbi bismillahirrahmanirrahim jennee gaa. Yaa jaanii mi bismillahi. Amma. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Jechuun kiyya bar assalaamu alaikum jechuudha. Ee sii galee akkam bareedduu tiyya nufa jirtaa? Ee numa ee awwalaa barroo kaatu eenyu siin jedhan maqaa kee? Ee? Aa gufo anis fullaasoodha. Ee fullaasoo. Barnoota gaarii. Ah! Aboo sagaleen ta'e bareedduu. Sagalee xiyyaa si bareeddi. Eh, walla duruu onneen asii hin tagaa. Eh, la way. Ani fullaasoo jechuun nama waa mara fullaasuu rakkoo nama jirtu hunda namarraa fullaasa. Eh, Allah! Abuun. Yaa boo miti yoo sagaleen siin mata'e. Eessi jirta immoo eessi jirta. Tole. Ogguu dalagaa hayyee miskool manaa godhe Allah maallaqni keessa guutu anumaa sii ta'u. Maallaqa keessaa hin qaba yoo bilbila dhiisiti an feetiyoo sitiin ergaa raqama baankii amma naa ergitee amma si ergaa. Aboo? Aboo michiyyoo dhati naa kan Irraa fittee? Miila si dhungadda moo? Taa'ee addan baasine. Irraa fitte michiyyoo dhokkeedhaami. Sagaleen si deemara nuti deemara. Ay, sagalee qofa waan taa'u suuraa isii sitti mul'isu. Siree cabseen kaanee waan gammachuu. Suuraa isii ilaali kan obboleessi akka bareeda. Sagalee argitee akkas maraattaa isaa. Suuraa qabda. Ay, inni argitu. Kan argannan maaltu sirraa fe'aati? Hoo. Nama beeknaan saayiba kennaan. Aboo galatoomiin sin jedhe. Awoo kana sana sati saayiba kiyya awoo maal saayiba. Haras namni kan waa maraa na gargaaru kun. Waa maraa si gargaaraa siin jedhe. Aboo galatoo awwan nama woo rakkoo horoo dhiisu guutuu ayin qaba. Akkam gootee biraa dhufte amma natti hin himne beesaa. Amma moo? Boonsi bilbila jettee laa miskool manaa godhin jenanaa si deebisa. Deebisiif deebisiif. Dalaga niin deebisa booda. Miskool goote. Way edoo inni karatti karaa deemuutiin karaa qabaa wal. Wanni isin. Eenyu seenaa? Caaltuu akkam? Dhaqaa uffata keessan jijjiirradhaa kottaa mana sanitti. Daddafaa deemaa jijjiirradhaa kottaa maa turtan isin har'a maal taatanii turtan? Yeroodhaan hojiin xumurre kanaaf turre. Moo kara biraa deemtan naaf hin galle yeroo biraa na dura dhuftuu turtanii bara. Har'a xiqqoo hojiin nutti baay'atee turre waan ta'eef mee waa hundaafuu jijjiirrannee dhufna. Tole haa ta'u. Seenaa nooraa malee. Akkam oolti? Indi na jalaa baddanii bar manni natti qorre. Natti qorree miti. Maarree. Har'a xiqqoo dalagaa. Manni nama sadi baree ana qofa yoo ta'u isin namatti ulfaata. Barachuu qabda yeroo tokko tokko nama muddata waan ta'eef barachuu maan qabu. Akkam ofii maal fakkaata oolmaan kee? Oolmaan namaan jedhu isin bira akkam? Amiin akkamas? Homaan jettu booda kanaaf fuulli si hiite. Fuulli hiite? Tutuutu kan baradhaan akkam qaba. Abshii homaa miti. Ruusa arabaa tokko na ibsa jijjiiruu jalqabee. Alhamdulillah. Ruusin isin biratti hin dalagu isin oolu isin eessi eegee maa isin Maali giifti kiyya maal dalageette nu keessa turre bara taaradha. Nu waggaa meeqa waggaa 5 moo 6 ganaa baatii 6 moo baatii 4 giifti kiyya. Gaafa xiqqoo yaaddanillee barree na ibsuu dhiisuu dhabu. Warri haaraan kun maamilas baay'ee qabdu. Akka keenyaa miti. Giifti kiyya dalagaan biraatis hin jirti biyya Arabaa kana. Dhiirri biyya Arabaa miskiina. Kan ati baatii waggaa meeqa hojjettu baatii tokkotti awwaalaa si buusa. Haaraa ta'uu kee beeknan waan tokko hin cinqamin. Ofii anan jedhu. Atiin tun namuma akkamiiti? Ani yeroo haaraa ta'ee biyyarraa dhufe san yeroo meeqa narraa buusiste hin quuftuu ati cubbuu miti maallaqa dhiiraan akka ta'e. Dammoo mucayyoo miskiina sanaan biyyarree waa takka hin beekne maal godhettee wanta akkanaa si haasofsiistu. Ati wanni ishii siin jettu takkaan dhaga'i ishii fuulduratti si himaani. Kanaan duraan waan baay'ee na gootee jirti ishii duuba irra ishii komachuun barbaada. Wanni ishii siin jettu takkaan qabatin. Ati waan qabda waan ta'eef waan tokko yaraa yaadin namarree miidhuudhaaf hin yaadin. Ishiin hojii akkanaa barteetti waan ta'eef bakkuma baratteetti hojii akkasii. Mucayyoo miskiina tanaan akka hin dararre waan hin taane. Buna. Giifti kee ati callisi ishiin hanga nyaatte nyaatteet biyyatti mana ijaarratteet akkana siin jetti. Ati karaa qaxxaamuraatiin maallaqa feetamoo feetooti. Ati ka yeroo meeqa buusisteedha? Ani yeroo matakka illee akka hin buufne buusisuu sun an argita. Ani moo ani siif jedhee Anillee waan ati taate ta'uu qaba ka. Akkamitti waan hin ta'e ani Yeroo baay'ee ati buusisiste ani yeroo takkichi hin buusisin naan jetta ani haala biyyaa waan hin beekneef isin akkam ta'uu yaaddan qola. Habiibti. Ati buusisisaa turtee mana ijaarratte ani mana ijaarrachuu hin barbaadu ani yoo mana ijaarradhe maal rakkoo qaba? Ani habiibti tiyya siif jedhee tani malee maallaqa yeroo meeqa buusarree ishiitu nyaachutti jira. Ani siif jedhee tani booda rakkoo si qonnamu inuma laalta garuu arraa firiyaa tiyya jedhee si gorfadheera gorsa kiyya yoo dhaga'uu baatte akka feete si lachuu qilee seenaa ana nan galchu. Kijibtuu qixxuma addaan hin qoodanne maal sagagantuu dhaheen harkaa fuudhe fideen natti kenne bar awwaalaa buuse harkattuu natti hin kennine akkaawuntii irratti erge bar biyyatti. Kijib. Hin ta'u isin dhaga'u anis waan isin nyaattan nyaachuu hin qaba. Tole hiriyaatoo waan ana isin jedhe na dhaga'uu diddeemti. Dubartiin takka takka gamna awwaalaa irraa buusifattee nyaatteet jalaa baddi. Takka takka immoo sunirree akkuma isaati jetteet nyaachuutti nyaatamti waan ta'eef mokkari waa hundaa. Anis waan hundaafuu mee hin qabma sana dhiisime. Mee maraafuu dhiira meeqa akkasitti haasa'aa jiru? Nyaata kamaa callistan. Nyaadhu tan hin dubbanne. Hozii amalee har'a garaas nyaattees akkuma keetii san faayidaan keetis kiyyas ture amma immoo kan ishiiti. Maal ana maal goota qilee na seessiste bar ana waan baay'ee na Qoy kanas hin jedhu mucaan eessattan erga siin jedhe biyyattan erga jedhe moo anarratti erge. Bakka feetetti sii buusa naan jedheeti yoo atummaan durbummaa qabaatte rakkoo hin qabu naan jedhe laakiin durbummaan qaba jedhee. Maaltu kofalchiiseet? Durummaa keetiin na kofalchise waan biraati miti. Durummaa waan nama kofalchiisu? Takkaan dhageenye? Takkaan dhageenye? Nan kofalchiisu qabaachuu keetiin na kofalchiise. Akkamitti yoo qabaadhe maalitti beekte? Isan jenne bar haadhi kiyya aduuna dhalame maal jedha seet? Dubartoonni duraanii dubrummaa hin qabanii. Tan ammaa immoo guyyuma dhalatan irraa dubrummaa dhaabbatee jedhan. Kanaafan kolfe malee waan biraati miti. Na ajaa'ibee tani maaliif dhaabbate maaliif hin qabaanne dubartoonni ammaa jennaan dubartoonni zabana kanaa rabbumatu baddaadhaatti kennuu dide naan jedhan. Yoo rabbi si kennuu dide nana dhorkataare nama hundaa akkuma keetii seetamoo? Sis akkuma kiyyaa si dhorka ta'eedheetuman issoobin jedheetani. Eenyummaa namaa osoo hin beekin usteetuma hin kolfin garuu. Dhuguma jettee ati marammarsiisuun ooltu bbo. Garuu akka kiyyaa akka hin galaafatamne jedheetani booda Ofitti nama neetu marammarama malee ofitti amaru maal godhaa marammara. Isin amma kana dhiisati kanas ta'e durbummaas qabaatte qabaachuu baatte tuni amma sakaalaa harreeti baay'ee gabaabaa ittiin cinqamin ati amiina. Foozii ammoo ati kan dubbii xaxxu kana dhiisi. Dhiirti biyya kanaa abbaa faati ishii beeloftee rakkadhe odu'ettu diddeet dubartiin durbummaan qaba hoo jette abbaa faadha ishiiti awwaalaa buusti. Haatiif abbaan isaa oduu beela'anu abbaa warra dhalaa saniitiif awwaalaa buusu. Kanaafuu baay'ee salphaadha kun amma durbummaan qaba jetteen himati kuni amma sakaalaa harree qabaadhu qabaachuus baattu suni nu rakkistu. Amma dalagaan teenya dhiira gowwaa akkasiisan cimnee adamnee barsiisuu qabna wanti guddaan isa kan nurraa eegamu. Dalagaan tiyya jedhe ana keessa nan Us jedhi ati akkanatti hin aarini waa dhala mana arabaa keessa jirtu guutuu guureetinan hojii kanarratti jechuudha. Siyaasa hojii kana qoradheetinan hojuma kanarratti bobba'a. Hojuma kanarratti bobba'a. Hojuma kanarratti Ani bobba'a. keessa hin jiru biiftuu. Ani immoo dandeettii siyaasa kanaa waan an qabuuf taa'i na laale amma ija kee duratti awwaalaa buusisuu baannaan ani gaafa san gadan baafadhe jechuudha. Qamisii kiyya akka surree kanatti gadi baafadhe. Anan jedhu ofuma keetii maaliif hin dubbanne ati tan ijoollee kun kana sakaallaa kana keessa seessisu. Ijoollee ofii of nama meeqatti nama 100 of gurgura. Anallee naa galee waan ati gubbattee akkatti dubbattuufi sharikaa biraa yookiin wanno dallaala biraa ta'uudhaaf himati hin ta'u fa'a. Ani moo Na jala maaliif nyaanni nani nyaadhu kun biyyee natti hin taane ree? Ani akkasiititti sharikaa akkanaa uumuudhaan moo? Abjuudhaan immoo? Isin mee amma wal mormuu dhiisati hawaaluma jettan kana takkitti mana gammasiisaa mi'a anillee hawaalaa buusee dhufe tabbuma buufadhe san deeffadha. Ayamiina kuni salphaadha amma harka keetitti galcha. Hatumti bichaa kan jettee san kechan garagaliini amma lakkoofsa inni biyyatti irratti ergu bicha biyya akkana naa ergisa. Yookiin asitti buusisiifannaa yookiin biyyatti si buusisna. Yoon gimmaasha isaa asitti naa buuse gimmaasha biyyatti si buusisiisa. Yookiin madiduma asitti buusisiisatan ani irraa gimmaasha si erga. Isaaf hin cinqamin dhiira biyya tanaa mooyi. Mee afaanuma kee guutii toon guyyuma takka rabbii sodaadhu toon si buusisaa jedhiin. Ofii firree buusee si firree buusaati xiqquma irra hin qaanoftu. Hojiin kiyya maal inni ree? Mee guyyuma takka namaaf yaadi toon tan nama tokkootirree nama kanaa bu'u. Kana giifti qorannaa meeqan sammuu kiyya kanaan baradheen kan itti dadhabee dinan kana uummadhe hojii kana gimmaasha kennetti man gimmaasha fudhadhee deetiin maafan itti dhahee itti dadhabare gizee meeqa seete siyaasaa waa'ee kanaa gizee meeqa nama gaafadhee dubbiseeti nan irra ga'e akkanatti himuti lafaa himuti kana fuudhu lafaa fuudhu seete kan. Warri kun Aminaati jetti bilbiliiti. Jarri na qaba suni jarri na fidan na qabanii jiru awwaalaa attattamaan na buusiti boru asiin ka'a jedhi. Ayyee. Itti bilbili. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa boonuma jirtaa yaa qalbii. Akkam immoo ati naguma qabdaami? Yaanni kee barka halaala. Halkan kana wayii irra mataallee akkana nabbee yaaduma keetiin firraa jiruu dadhabee. Ati kan hunda bakka si fedhafte sila. Gaafan si dhufe anas irraa ciraa bakka anis. Hin yaaddahin bakka sadii jette. Anas irraa jira jette? Dhuftee moo? Taa'eetumaan si eegaa hin jiradhu hanga ati dhuftu ogguu dhuftee naannoo naa dhooyi taa'u. Bar silaa dhuftee akkana qabatte kee biraa ni dabra bar. Bosona ta'ee narra ta'an siin jee. Kiyyammaa osoo agarte duudarra gannataree lafa xaragee deemaa iyyuu bar. Cinqaamee qammaree ol deebisee deemanii bira gisee dhaadhuyyuu. Ani kan hin barbaadu rifeensuma akkasiisanii hoo. Way akkasiisan qabaannaa moo? Inuma bataa birdilimsi hin barbaadu. Isumaan uffadhee laala akkasii si jala baay'ee raba. Awwa ati na baafte yaa boo mee man tana tana dhiisi. Mee uumanaa dhufta gaamma yaadaan daranuutu na sharfsiifte man tana. Yoom dhuftaa? Anillee hanguma si bira ga'u muddame. Warra dallaala tuyyu bar maallaqa narraa qaba maallaqa san kafaltu malee baatu hin dandeettu naan jedhanii maallaqa san kafalu malee ba'uu hin danda'u. Osoo maallaqa san qabaadhe har'uma si dhufaayyuu. Maallaqa maamiifi? Maallaqa taanaan boo akka firaashaatti lafadhee irra ciisaami. Maallaqa ammaan si erga har'a qoomaan irra si ergu lakkoofsuma naas ergi maqaan ittiin si buusu qofa na ergi. Ammoo awwalliin sirraa barbaadu ni beektaa. Ifii dubrummaan ta'e qaxiisaniini. Sanumaan sirraa barbaadan. Yes. Shakkiin godhin qaxima sani. Qaxima san feetami qaxima sani. Maqaa yoo taate amma miiseeji si erga. Birriin na bira buunaan anilleen yeroo isaa walakkaa sa'aatii keessa si bira ga'a. Kunoo ammaan tanaan gabbee si erga amma. Ammaan si erga ta'e. Ammaan tanaan si erga. Bye. Amma eessa si erga jedhee bara amma itti barreessi miiseeji ergi maqaa barreessi. Askan kun salphaadhumatti amman himuudhaan hin ergaa. Wow! Wow! Tanaa beekanii hin barbaadu. Mucattiin mikiyyoo dhalaan. Miciyyoon qaxii kanaati jette. Yeroo bara qaxuma sanii itti naa dhufuu deemame. Ati anumaa jiraa dura. Miciyyoon qaxuma sanii wajjin dhufeette. Dura si meeqa si. Waa riskii naa qabdaa si. Abboo rabbummaan durbummaa san qaxii san dhugaa si haa godhu malee durbummaa san dhugaa si haa godhu malee gaafa ati fuutu. Natu har siree jala ciisee harka sii dhaame hoo. Siree jala kan? Haa. Ni dhooyita hin jira akka beeku. An gubbaa gad dho'aati. Ati siree jala harka dhooyita. Hin dhaan siin jedhe hoo. Ni dhooyita. Saniin jiftee hundaa si gargaaraa iyyuu mi'a loluu bahee saniif hin qabdu obboleessa si gargaaraa mi'a jala ciisee. Akkana lama. Kanaafuu amma maallaqa ergaa fi maallaqa ergette. Gabbeetiin dhufa. Kai qabaleeta. Ay durbummaan itti dhufaa taa'ee maallaqa na qabata. Durbummaa qabdi. Durbummaa qabdi. Maaluma itti kenninaan jedhe qara'an osoo durbummaa qabdi see maal godhaa itti kenna. Yaa Rabbi naallee tama durbummaa qabdu osoo waamee ittiin baasin yaa Rabbi na biratti osoo maallee itti qaba. Riyaala seeqa akka nu ergan oduu beekte anas ta'e dhiisiti maal asitti hima hin kuftaayyuu malee kanaafuu taa'i kophaa kee. Maali sun niitattiin waraabettiin? Rabbi rabbi rabbi. Maallee gaa bu'ee kunoo. Ute maallee niiti kunoo dubrummaan gaa dhufu jirti oo. Sa'aatii walakkaa boodanii dhufa jettee misa. Amma sa'aatii illee afurtee kami yeroo. Aboo. Ammaan tana kana karaa jirti dhufu jirti. Dubrummaa tana akkamittiin addaan beeka. Amma wanni si gaafadhu. Isummaan sanoo hogguu dhufte. Dubrummaan qabee jettee dubrummaan sanoo qabaatuu fi qabaatuu dhaba isa akkamittiin addaan beeka. Ammallee bakka san hin beeku. Bakka kam jirti dubrummaan san? Karraan beektuu ati isa? Maaliif beeka? Awoo bakkuma beektaa isa? Ayi dhiira ofiin jetta obboleessi kee maal? Maalitti beekare si yoo na dura beektee si gaafadhe. Dhagaye amma sitti hima. Inni dhageessaa ma? Asin handhuura kana argitee mi? Handhuura kana irra gad kana taakkuu takka gad dhooftee ifaa itti ibsitee barbaada. Si galee? Taakkuu. Taakkuu ifaa. Taakkuu takka sitti ibsitee achii gadi si galee mi? Ifaa sitti ibsite. Ufumaan salaam. Mana awoo akkuma ati ifaa itti ibsitu salaamu alaikum baga dhufte. Siin jedhaa si gabbaatti mana. Durbummaa moo? Haa. Ni dubbatti isa? Awoo seeni siin jetti kaa. Keessummummaa dhufte. Seeni? Haa. Maal fakkaatti gosa tamii isiin gosa tam fakkaatti? Itti ibsii ilaali siin jedha yoo. Baatirii? Haa. Galatoomii. Hagasuma wanni nama barbaachisaa durbummaa irra. Egaa achi wal faamtan san. Eenyu wal faamu? Isiidhaan kaa. Durbummaa moo? Inni dubbatti afaan hin loltiisa? Afaan isii kunis xiqqoo nama dhibaan beektaa miree hoo? Yoo hojii ta'uu diddan na waamta laalla. Guutuu isii takka takkaan si ibsa. Waan nama dura beekne irra garreemi. Ani waan Ati ni beektami? Na barsiifta. Ati isumaan qaba. Taate hoo. Taate. Fooziyaa. Mijayaa. Dhuftanii Maal taatee akkati keessa? buna dhugee xiqqoo mataa na dhukkuba. Buna dhugdee kophaa. Yoom dhugdaa kanana kaayee ba'ee asuma taa'a. Maaltu si haa? Nan dagadhe abjuudhaan nan dhuge. Waanan buna tumee dhugee natti fakkaate hin dhugne abjuudhaan nan dhuge. Ofirraa dhiisimee abjuudhaanis dhugee dhuguu baadhe meeqa fiddan meeqa fiddan natti agarsiisime. Deema baa duraanii ati ana jedhin jenne akkasuma amma maallaqa dhufnaani maallaqa ijaanuu nama tokkottuu maallaqa na agarsiisa. Nuyi jechuu kiyya nuyi. Kanaan booda yoo kan birrii barbaaddattu taate irra gowwaa wayii barbaadadhu an birrii irraa hawwalattu waan jettuun anatu sitti hima. Waan jettee birrii irraa fuudhuu hin dandeessu. Anas sitti hima garuu amshii wanni guddaan ati barbaaddadhu. Mucaan bilbila. Bilbila. Zimmeeriin hin kaasiniif. Hello. Habiibii kiyya haati telefoona kana maallaqa ati ergiteef isa fudhatteeti kara biyyaa kutte kanaan booda bilbila kanarratti akkan bilbillee erguu keetiif gargaaruu keetiif baay'ee galatoomii anillee siin galateeffadha ishii cinaadhaan. Birrii xiyyaallee moo? Dubrummaan moo? Dubrummaan takkaan argee hin beekne. Dhufteetti? Itumaan guyyaa tokkollee argin. Fudhattee kutteeni. Dubrummaan illee fudhattee kuttee. Dubrummaan silaa dubrummaan illee na argitee kuttee. Kana hunda siitu balleessa.